Jirra jirtu ijoollee Oromoo akkam jirtan bakka jirtanitti nagaan isiniif haa baay'atu isiniin jecha warroonni hordoftoota YouTube chaanaalii Shukkaarii Fayyeetu taasisan jirtu bakka jiraatanii bakka jirtanitti nagaan isiniif hawwa. Warri YouTube chaanaalii kiyyaaf haaraa taatan YouTube kiyya subscribe like na godhaatii maatii naaf ta'an isiniin jedha. Hordoftoonni kiyya immoo dabalataan bakka nagaan dhuftanii isiniin jedha. Har'a viidiyoo gabaabduu qabadhee isinii dhufe. Video gabaabduun kunis maali yoo jettan waanuma social media kanarraa kana deddeemaa jiru keessaa waa tokko waan naaf ifa ta'e isiniif ibsuu dhufe jechuudha. Kanaafiyyuu haga dhuma video kiyyaatti hordoftoonni kiyya na hordofaan isiniin jedha. YouTube kiyya immoo subscribe naaf godhaa, like share naaf godhaan isiniin jedha. Ijoollee Oromoo wal bira haa dhaabannu, wal jajjabeessinu isiniin jedha. Kanaafiyyuu innis maali viidiyoon har'a qabadhee isinii dhufe yoo tan jettan ta'e baay'ee bakka ijoolleen dhiiraas ta'e ijoollee shamarraas ta'e ijoollee Suudi Arabiyaa keessa jiran baay'ee wanta nama gaddisiisuu fi wanta bakka ija namaan arguutii fi gurra namaatiin dhagahuu nama jibbisiisuu dalagaa jiran jechuudha. Soo sila kanaatiifuu takkaffaa irratti yeroo ijoollee Suudi Arabiyaa hidhaan dararaan irra gahee tooni reebichi waa hedduun irra gahee baay'ee nu gaddisiisanii nutis garuu biyya namaa keessa jirra. Osuma biyya namaa keessa jirru ta'ee baay'ee dhiphannaa fi baay'ee rakkannaa fi maallaqaan illee gargaaruu baannu yaadanii fi rabbii keenya akka amantaa keenyatti kadhachuudhaan waa hedduu godhaa fi turre waa hedduu dhiphachaa fi turre jechuudha. Garuu immoo akkasitti keessa darbanii hunda arganii turanii har'a immoo deebi'anii tooni gaafa shamarran irratti yookaan obboleewwan isaan irratti shira xaxanii yookaan haraama irratti dalagan baay'ee nama gaddisiisa. Yaa ijoollee Oromoo wanti beekuu qabdan takkaffaa obboleettii keessanii dubartiin, lammaffaa obboleettii keessanii, takkaffaa obboleettii keessanii, lammaffaa haadha manaa keessanii, sadaffaa haadha keessanii. Dubartiin haadha gootaatii, haadha dhiiraatii, haadha hundaatii, haadha hunda caaltuu jechuudha. Dubartii irratti isin lammii tokko taatanii, Oromoo tokko taatanii, amantii takka walitti qabaattanii, dhiiga Oromummaa takka walitti qabaattanii, shira walitti xaxuun biyya namaa keessatti gaarii hin ta'u guutumaan guututti fudhatamallee hin qabu jechuudha. Kanaafiyyuu yaa ijoollee Oromoo walaa haadha geenyu takkaffaa irratti wanti nama gaddisiisuu fi wanti nama bakka nama jaalachuullee yookaan nama jibbisiisu tokko maalinni dubartiin jaartii ta'eetii nikaa irraa qabdaa, nikaa godhattee maatiidhaan wal bartee nin fuudhaa jaartii tiyya jettee erga karoorfattee booda maal gocha shira irratti xaxxaa, maal gocha haraama irratti dalagdaa. Dubartii akkana godhanii dubartii biyya namaa keessatti isin lammii takkaa, isin dhiiga takkaa, isin bakka akkam jedhee isinitti himaa deebitanii tooni biyya namaa keessatti akkanatti kan dabadabdan irra sooshaal miidiyaa kanarra ooftanii tiktookiin odoonaa fi yuutuubiin odoonaa fi FB'n kun osoonaa fi akkanatti addunyaa kanarraa waliin gechanii tiktookii irratti bar uummata Oromoo kan hawaasa Itoophiyaa ta'e qofa miti kan laalaa jiru, addunyaa hundatu laala. Yaa ijoollee Oromoo dubbiin akkasii miti, waa takka beekuu qabdan. Tokko haa taanu biyya namaa keessa jirra, halagaa bira jirra, walaa jajjabeessinu, wal bira haa dhaabannu. Egaa ishiin dogongora goote, egaa ishiin badii balleessite, ishiin jaartii ta'etti, ishiin haadha manaa ta'etti, ishiin wajjin bultii ijaarrachuu fi ishiin wajjin isma ishii jiraachuu fi akkamitti ati ganaa kan dabadabdurra kan akka namaatti miti akka horiitti dabadabdurra akkamitti sooshaal miidiyaa kanarratti ol baastee jaartii ta'e gataate gorsiin ittimi waan jiru tokko. Egaa kana ta'e immoo maal gocha deebitee han dabadabdurra kan uffata irraa baasturra deebitee immoo bakka nama gaddisiisa akkam jedhee isinitti sooshaal miidiyaa kanarra baastee tooni maatii ishii argaa, abbaa argaa, obboleeyyan argaa, waa hunda argaa. Kana maal jedhu siillee si taazabu namni. Kanaafiyyuu warri akkana gootan gaarii miti. Achi as deebi'ee immoo erga inni ta'ee raawwate immoo jechuudha. Wanti nama gaddisiisu wanta guyyaa irraatti guyyaa kaleessaa deema waliin. Shamarreen takka kaayirootti dhiirarraa waan hin taane gochuu jirti jettan. Dhiirarraa ciruu jirti yookaan dhiirarraa maalii godhuu jirtan jettanii warroonni kaayiroo keessa jirtan waa hedduu oofaa jirtanii jechuudha. Yaa ijoollee Oromoo. Shamarran Oromoo akkasii, shamarran Oromoo akkanaa jettanii toonni sooshaal miidiyaa kanarratti hunda baxabbataa jirtan. Yoo takka badii goote, yoo takka bakka haraama dalagde, maaliif shamarran Oromoo jettanii walitti qabdan qoy? Wanti naaf galuu diddan shamarran Oromoo jedhanii maaliif walitti qabaman? Kan badii qabdu sanatti badii qabda. Intalli tun badii qabdi. Kan Oromoo guutuu shamarran Oromoo kutaa 11 guutuu maqaa dhabuu miti. Shamarran kutaa Arsii, shamarran kutaa Baalee, shamarran kutaa Harargee, shamarran kutaa eessaa jettanii maqaa dhabuu hin qabdan. Maaliif gandi sittiin maqaa dhabuu hin qabu, Oromoon sittiin arramfamuu hin qabu. Maaliif aatii badii qabdaa jettanii nama badii qabu san badii saniin haala saniin yookaan gorsuu yookaan itti himuu malee shamarran Oromoo akkanaa jettanii tooni TikTokii kanarratti gadi baatanii ogaa shamarran Oromoo akkanaa jettan.
yaa jaran abbootii keenyatti arga haadholii keenyatti arga fira keenyatti arga obboleeyyan keenyatti arga tiktookii kana irratti waan ta'aa jiru nuti warri biyya gaafa baanu yookaan horii nutti gurguree yookaan sangaa ofii nutti gurguree yookaan lafa ofii nutti gurguree yookaan muka ofii nutti gurguree biyyaa nu baasee dalagaa tooni of jijjiiraa nuti illee jijjiiraa tooni jedhaniitu soo isin deebitanii tooni oggaa sooshaal miidiyaa kanarra shira xaxxanii tooni haraama dalagdanii tooni akkanatti bibittineessitani maatiin keenya kun kan intalli teenya kabajaan dalagaa jirti kan intalli teenya nuuf hojjechaa jirti jedhan kun nu eeggatan kun gaafa kana argan gaafa kana dhagahan kan safuu cabsitan kan ganda namaa xuxxan kan amantii namaa laaqxan kana maal jedhu kaa maatiin keenya akkamitti dubbatume nuti gaafa biyya gallee akkam jennee dubbanname akkam jennee maatii keenya laallame maatiin keenya nu ifaajanii nu dalaganii nu xaaranii jedhanii nu eegan yoo nuti akkanatti maqaa kanaan dhahamne yoo nuti akkanatti maqaa banne walitti qabne shamarran Oromoo maal nuun jedhu maatiin keenya nuti kaayyoo qabna namni kaayyoo qabus ni jira namni kaayyoo hin qabnes ni jira yaa jara keenya wanti beekuu qabdan kan kaayyoo qabu san kophaatti baasa kan kaayyoo hin qabne san immoo akkas jedhaan malee walitti qabdanii shamarran hin arrabsin ayaan isiniin jedha kanaafiyyuu video gabaabduudhaa walitti dhufnee hamma turtii isiniif haa ta'u haga video biraatti walitti deebinutti turtii gaarii isiniif haa ta'u ijoollee Oromoo hedduun isin jaaladha hedduun isin galateeffadha yuutuubii kiyya sabiskiraayibii laayikii naaf gochuudhaan nama dhaabbadhaan isiniin jedha ijoollee Oromoo hunda keessanuu hedduu isin jaaladha hamma video biraatti walitti deebinutti turtii gaarii isiniif haa ta'u.